Naannoo Amaaraatti xumuramuu hidha haaromsaa guddichaa ilaalchisee hiriirri deeggarsaa adeemsifame. Hiriira magaalaa Bahar Daaritti adeemsifame irratti bulchaa olaanaan naannoo Amaaraa Obbo Araggaa Kabbadee ergaa dabarsaniiru. Muntaa Rashiid dabalata qabdi. Eebbifamuu hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa ilaalchisuun naannoo Amaaraatti hiriirri deeggarsaa gaggeeffame. Magaalaa Bahar Daaritti eebbifamuu hidha haaromsaa ilaalchisuun jiraattonni magaalichaa gammachuu isaanii ergaa garaagaraatiin ibsachuun gara dirreetti bahaniiru. Ergichaanis tokkummaan dandeenyeerra hidha keenya humna keenyaan kan ijaarre utubaa tokkummaa fi waliinii keenyaati. Hidhi haaromsa keenyaa mirkaneessituu haqqaa fi birmadummaa keenyaati kan jedhuu fi kanneen biroo dhageessuun gammachuu isaanii ibsaniiru. Hiriirichaanis bulchaan olaanaa naannoo Amaaraa Araggaa Kabbada, itti aanaa bulchaa naannichaa Obbo Abduu Hussein akkasumas hooggantoonni sadarkaa olaanoo argamaniiru. Hiriirichaanis ergaa kan dabarsan dursaan kantiibaa magaalaa Bahar Daar Goshuu Indaalaamaa biyyi keenya Itoophiyaan ka'umsa qaroominaa argama dhala namaa akkasumas kabajaa fi bilisummaa ishee kan eegsifte, kan sodaatamtee fi kan of kabachiistedha. Eebbifamuu hidha haaromsaa ilaalchisuun hiriira deeggarsaa irratti argamaniif baga gammaddanis jedhaniiru. የተከበራችሁ እና የተወደዳችሁ የባህር ዳር ከተማ ነዋሪዎች የሃይማኖት አባቶች እና መሪዎች የአማራ ክልል ጀግኖች አርበኞች አመራሮችና አርበኞች የሀገር ሽማግሌዎች ሴቶች እናቶች እህቶች ወጣቶች የክልላችንና የከተማ አስተዳደሩ የመንግስት ሰራተኞች የሀገር መከላከያ ሰራዊት አባላት የፌደራል ፖሊስ አባላት የክልላችን ፖሊስ አድማ ብተናና የሰላም አስከባሪ አባላት በአጠቃላይ የከተማችን ነዋሪዎች የታላቁ ህዳሴ ግድብ ተመርቆ ወደ ስራ መግባቱ ለመደገፍ የተገኛችሁ ሁሉም እንኳን በደህና መጣችሁ፣ እንኳን ደስ አላችሁ፣ እንኳንም ከዘመን ዘመን አሸጋገረን ለአዲሱ ዓመት በሰላም አደረሳችሁ ማለት እፈልጋለሁ። bulchaan olaanaa naannoo Amaaraa Obbo Araggaa Kabbada hiriirichaanis haasaa taasisaniin jaarraa hedduu kan lakkoofsee fi jalqabbii waggootan dheeraa kan ture hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa dadhabbii fi tattaaffii yeroo dheeraa booda lammiilee Itoophiyaan eebbaa gahuu isaatiin baga gammaddan baga gammanne jedhaniiru. Dabalataanis akka dur abbootiin keenya injifannoo Adawaa nu dhaalchisan uummata gurraachaaf keessattuu Afrikaanonni sababa hiyyummaatiin kan rakkatan qabeenya isaanii fayyadamuun gootummaa fi miira ni danda'ama jedhuun fakkeenya ta'uun kabajaan xumurameeras jedhaniiru. የተከበራችሁ የውቤቷ ባህር ዳር ከተማ ነዋሪዎች በአጠቃላይ በሁሉም የክልላችን የአስተዳደር ከኖች ለታላቁ የህዳሴ ግድብ መጠናቀቅን አስመልክቶ የደስታችን ተካፋይ ለሆናችሁ ሁሉ ክቡራንና ክቡራት ከሁሉም በማስቀደም በበርካታ ክፍለ ዘመናት የጸና ፍላጎታችንና የበርካታ ዓመታት የሥራ ውጥናችን የሆነውን የታላቁን የኢትዮጵያ ህዳሴ ግድብ ወይም በአዲሱ ስያሜው የንጋት የኤሌክትሪክ ማመንጫ ግድብ ከበርካታ ዓመታት ልፋትና ትጋት በኋላ ከኢትዮጵያንና ከኢትዮጵያውያን እጅግ ከፍ ባደረገ ሁኔታ ለምርቃት በመብቃታችን እንኳን ደስ አለን እንኳን ደስ አላችሁ ለማለት እወዳለሁ። ለመላ አፍሪካውያን ምሳሌ በሚሆን ደረጃ ግድቧን ሙሉ በሙሉ አጠናቃ ለምረቃ በቅታለች። ይህ አንጸባራቂ ስኬት እንደ ወትሮው ቀደምት አባቶቻችን እንዳወረሱን ያደዋው ድል ሁሉ ለመላ ጥቁር ህዝቦች በተለይም ደግሞ በድህነት ለሚማቅቁ አፍሪካውያን ሀብታቸውን ተጠቅመው በዘመኑ የልማት አርበኝነት ያይበገሪነትና በራስ አቅም የይቻላል መንፈስ ተምሳሌት በመሆን በክብር ተጠናቋል።